argina. ለክርስቲያኖች የተሰጠ ትልቅ ተስፋ ነው የምናየው። ይሄ ተስፋ Holy Spirit ነው፣ መንፈስ ቅዱስ ነው። Abdiin kun Hafuura Qulqulluudha. Mee nama cina keessan jiru harkaan qabaa, abdiin fureen dhala namaa jedhaa. Hafuura Qulqulluudha jedhaa. Haleluuyaa. Amma hojiirra kan jiru Hafuura Qulqulluudha. Sadan tokkummaa keessa hojiirra kan jiru, sadan tokkummaa keessa kan fayyisaa jiru, sadan tokkummaa keessa hidhaa kan hiikaa jiru, abbaan, ilmi, Hafuurri Qulqulluun, isaan sadan tokko, isaan keessa Hafuurri Qulqulluun amma gooftaan keenya Yesuus Kiristoos du'ee du'aa erga ka'ee karaa mamsiifneen, karaa mamsiifneen, karaa shakkisiifneen jechuudha. Akka namoonni hin mamne, hin mamsiifne inni jedhu kuni namoonni akka isaan karaa isaa hin shakkine. Sababni isaa biyya lafaa kana irratti namni shakkituudha. Namni baay'ee shakka. Baay'ee addunyaa kanarraa kan baay'ee shakku, gosa addunyaa kanarraa baay'ee shakkitu, kan dafee lapheen isaan baramu Itoophiyaaf warra Israa'eliidha. Anaaf isinii fi warra Israa'el jechuudha. Kanaaf nuni ምልክት እስከሚደረግ ድረስ ማን wanti ijaan argamu tokko amma ta'utti ijaan hin amannu, hin amannu, hin amannu. Ija keenyaan arguu qabna jennee shaak. Kanaaf namittiin sun Tomaas isheen jedhamtu suni kaleessa du'e, utuu inni ilaalu du'e, utuu inni ilaalu waraaname, utuu inni ilaalu waraaname, utuu inni ilaalu awwaalame, utuu inni ilaalu ajjeefame. Garuu waan isin ajaa'ibu keessaa gaafa inni ka'ee ilaalame, guyyaa 3 keessatti namni kun illee baay'ee physicaliidhaan waan geddarame iyyuu miti Yesuus. Garuu hin amanu hedha. Mee dhuguma isa yoo taate, mee cinaacha kee nutti argisiisi. Isa yoo taate, mee harka keessa madaa sana natti agarsiisi jedheen. Haa ta'u iyyuu malee Yesuus Kiristoos akkas jedheen, karaa hin mamsiifne guyyaa 40 isaan bira ture, waa'ee mootummaa Waaqayyoo ergatti dubbatee, akkamitti akka inni ol ba'u, akkamittiin akka isaan barsiisan, akkamittiin akka isaan tajaajilan erga itti himee booddee, amma ani isin biraa nan deema. Waan guddaa tokkoon isiniif erga. Haleluuyaa. Kanaaf isin immoo Hafuura Qulqulluu hin fudhattu, amma andaara lafaatti dhuga baatu koo taatu. ይኸውላችሁ dhuga baatuu inni jedhamu kun ragaa isa jedhan sana, raga baatuu yookaan dhuga baatuu inni jedhani amma afaan warra ammaatiin yookaan afaan isaa amma gara teknooloojiitti deebisan fakkaata, ragaa isa jedhamu sanaadha. Ragaa jechuun fakkeenyaaf namni tokko wal lolee yoo wal himate yookaan waa tokko balleessee yoo wal himate, ragaan kan dhaqamu nama ijaan argeedha. Nama ijaan argeedha. Jechuun ijaan hin argine yoo ta'e waan ragaa baatu hin qabdu. Waan ragaa baatu hin qabdu. Kanaaf Yohaannis akkas jedha. Nuuni isa wayii isaa dhageenye sana ijaan argineerra. Isa ijaan argine sana harkaan qaqqabanneerra jedha. Kana jechuun nuyi ragaadha. Argineerra. Yesuus dhugumayyuu dhufeera, dhalateera, du'eera, awwaalameera, mirga abbaatti ol ba'eera. Nuyi kanaaf isaaf ragaadha jedha. Nuyi ragaadha. Haleluuyaa. Mee nuyi ragaadha jedha. Ish, ani immoo ragaadha jedha. Mee ani ragaadha jedha. Humna dhiiga Yesuus Kiristoos nama Naazreetiin ganama kana wanta ragaa si baasisu fuutee baatan jedhe. Hafuurri Qulqulluun keessa kee tuqee waan dhugaa si baasisu fuutee baatan jedhe. Haleluuyaa. Nama cina keessa jiru harkaan qabaa, raasaa dhuga baatii fiddaatii jedha. Dhuga baatii jechuun waan of irratti argan, waan nama biraa irratti argan. Haleluuyaa. Humna dhiiga Yesuus Kiristoos nama Naazreetiin balbala haaraa sitti baneera. Iyya natti banameera jedhaa kaa. Kanaaf gooftaan keenya Yesuus Kiristoos karaa mamsiifne isaanii wajjin erga deddeebi'e, isaanii wajjin ergi jiraate booddee, anamma olan ba'a, isin biraa nan deema, kan isin jabeessu humni cimaa inni Yohaannis 15 irratti, 15 16 irratti dubbatan, wa'een Hafuura Qulqulluu sun ammas irra deebi'ee isaanitti dubbata. Sababni isaa hafuura kana malee deemuu hin danda'an, hafuura kana malee socho'uu hin danda'an waan ta'eef. Akkas jedhe, isin amma humna kana argattanitti Yerusaalem keessaa hin bayinaa. Sababni isaa humna kana malee yoo baatan hin battanamtu, nama isin ariitu isinitti dhufa, hin sodaattu. Yoo humna kana fudhattan garuu. Haleluuyaa. Yoo humna kana fudhattan ija jabaattu, hin goota taatu. Goota kan nama godhu Hafuura Qulqulluuti. Ameen jettuusi. Haleluuyaa. Maqaa Yesuus Kiristoosiin ganama kana ulfinni sirra bu'ee hin deemta. Kanaaf hin deemina, as keessa Yerusaalem keessa tura። ከኢየሩሳሌም አትውጡ፣ ጠብቁት። በእናንተ ላይ ይመጣል። Isinirra dhufa. Humna fudhattu, humna fudhattan kana lafa hundumaa geessu. Garuu amma sanatti Yerusaalemiin bayinaa ittiin jedhe እና bartoonni sadii sadii በጣም የሚገርማችሁ አንድ ጥያቄ ጠየቁት። Gaaffii tokko gaafatan። Isaanis erga akkas ta'e jedhanii, erga akkas ta'e Israa'el yoom freedom argatti yookaan immoo yoom walabummaa ishee yoom labsatti jechuun, alaabaa ishee yoom dhaabbatti? Bara sana keessa Israa'eloonni sirna bittaa gita warra Roomaa jala waan jiraniif akka mootummaa, akka sabaatti dhaabbatanii jiran. Yeroo sana Israa'el akka saba, akka mootummaatti dhaabbatanii jiranii, sababni isaa bittaa mootota dhufanii darban, Baabiloon, Asoorii kaasee, Baabiloon, warra Meeden Faares, akkasumas warra Giriikiif Roomaadhaa kaasee harka bittaa alagaa jalatti kufanii waan turaniif yaadni isaanii freedom of Israa'elii birmattummaa fooniiti malee spiritual freedom miti kan isaan barbaadan. Kana miti yaadni, sababni isaa Hafuura Qulqulluu keessa hin galle. Harka kee ol qabi. Hafuura Qulqulluu sirra bu'aa, amma maalummaa kee jijjiirame ba'a. Ameen hin jettanis? ይኸውላችሁ namni Hafuurri Qulqulluun irra hin buune ማንነቱ አይቀየርም። የሰው ማንነት የሚቀየረው መንፈስ ቅዱስ Hafuurri Qulqulluun amma irra bu'utti። Hafuurri Qulqulluun sirra buunaan eenyummaan kee geeddarama. Nama jira keessa jiru harkaan qabaa, raasaa Hafuura Qulqulluu fudhattee baata jira. Haleluuyaa. Harka keessan as qabaa, raasaa. Maqaa Yesuusiin dhuga baatuu taata. Iyya, dhuga baatuun ta'a jedhaa kaa. Ani beeku, ganama kan nama tokko Hafuura Qulqulluun guutamee ba'a. Haleluuyaa. Asii baatee dhuga baatuu taataati. Asii baatee wanti Waaqayyo godhe hin haasoftaati. Iyya, ameen jedhaa kaa. Kanaaf yoommi erginni akkasitti inni kan inni haasa'aa jiru waa'ee biyya lafaa miti. waa'ee alaa miti። waa'ee alaa miti። ስለ ውጫዊ ነገር አይደለም። ስለ ውስጣዊ ነገር ስለ የሁላችሁ namni kan jedhamu nama jechuun isa kamidha beektu? Namni namummaan keenya isa kamidha? Namummaan keenya isa keessaati. Keessa keenya ila namni gaafa namni yoom kufe beektu? Gaafa inni keessaa kufe namni። የሁላችሁ የሰው ውድቀት ውጫዊን አይደለም። Kufaatiin namaa isa alaa kana miti, isa keessaati። Isa keessaati። Namni gaafa keessaan kufu alaan kufa። Namni yeroo kufu keessaan kufa malee alaan hin kufu። Harka kee ol qabi። Maqaa Yesuusiin ulfina haaraa fuutee baatan jedhee። Nama xira keessa jiru kan qabaa, ulfina fuutee baata jedha። Nagaa fuutee baata jedha። Haleluuyaa። የሁላችሁ namni waa sadi irraa uumame: foon, hafuuraaf lubbuudha። Foon, hafuuraaf lubbuu irraa uumame namni። እና Waaqayyo gaafa nama uume hafuura jiraata karaa funyaaniitti baafate። Hafuura jiraata inni jedhu kuni ህያው መንፈስ ማለት ሰውነታችን ማንነት የሁላችሁ namummaa ibsituu eenyummaa keenyaa jechuudha። Hafuura የሁላችሁ namni kufe jechuun hafuurri inni Waaqayyo wajjin qabu, walitti dhufeenya inni Waaqayyo wajjin qabu disconnect ta'e jechuudha። Addaanaaf hiccite jechuudha። Hiccite jechuun namni maalummaan, eenyummaaniif jireenya inni qabu Waaqayyo wajjin addaan hafe jechuudha. Innis kanaaf yoom Israa'eliif mootummaa deebista? Yoom Israa'el yoom alaabaa mataa ishee dhaabbatti? Israa'el yoom biyya taatee ijaaramti? Jedhanii gaafa isaan gaafatan, haa ተጠንቀቁ jedhee, isa kanarraa of eeggadhaa. Isa kana beekuun isiniif hin laatamu. Isin amma isa kana dhiisaa. Isin amma waa'ee kanaa dhiisaa. Amma isa kana min inni isiniin jedhe. Hafuuratu isinirra dhufa. Yihudaadhaa baatu. Galiilaa deemtu. Samaariyaa deemtu. Amma andaara lafaatti dhugaa baatu. Ameen jettuus. Hafuura qulqulluu garuu eeggadha. Inni isinirra dhufa qophaa. ልባችሁን አዘጋጁት። ልባችሁን ክፈቱ። Laphee keessan banaa, yaada keessan banaa, garaa keessan banaa. Na eegaa. Haleluuyaa. Meeqan keessan hafuura qulqulluu eegaa kan jirtan? Maqaa Yesuus Kiristoos hafuura qulqulluu sirra dhufa. Hafuura qulqulluun gaafa dhufu dhukkubni namaa hin cabaa. Gaddi namaa hin cabaa. Abaarsi namaa hin cabaa. Boo'ichi namaa hin cabaa. Yaaddoon namaa hin cabaa. Abaarsi namarra jiru hin cabaa. Nagaa fudhattee hin baataati. Iyya nagaa fuudheen ba'ani jedha. Jedha nagaan fuudheen ba'a jedha. Dhiiga Yesuusiin nagaa fuutee baataati. Ameen hin jettanis. Iyya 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 ani nagaa fuudheen ba'a jedha. Amma sa'aatiin kun kan kooti jedha. Dhukkuba koo jedhaani. Hafuurri qulqulluu waan narra jiru. Harcaafadheen ba'a. Gadda koo jedha. Hafuurri qulqulluu waan narra jiru. Harcaafadheen ba'a. Nagaa fudhadheen ba'a. Iyya ameen jedhaa kaa. Eenyutu nagaa fudhatee ba'uu barbaada? ሃሌሉያ። የሰላም ንጉሥ ኢየሱስ ወደ ቤት ይገባል። የሰላም አለቃ ኢየሱስ ወደ ቤታችሁ ይገባል። Angafni nagaa mootiin nagaa Yerusaalem sun Yesuus amma ganama kana mana kee gala. Haleluuyaa. Jira Yesuusidha. Qaba akka asii baateen waan ati yaaddeen beeknu mana kee irratti ta'e. እኔ ባንተ ላይ እናገራለሁ። ምክንያቱም ክርስቶስ በውስጤ ስላለ፣ ክርስቶስ ካፌ ጋር ስላለ እኔ ባንተ ላይ እናገራለሁ። ያልተሰራ ነገር ይሰራል፣ ይገነባል። አዘዝኩ በሞትና በትንሣኤ ኃይል ሆነላችሁ በኢየሱስ ስም፣ ሆነልኝ በኢየሱስ ስም፣ ሆነልኝ በኢየሱስ ስም፣ ሆነልሽ በኢየሱስ ስም። በጣም የሚገርማችሁ asitti baate waan haaraa dhageessaati. Raasii Ani Waaqayyo natti meera. Ani Waaqayyo natti meera. Hafuurri qulqulluun natti dubbachaa jira. በልቤ እየተናገረኝ ነው መንፈስ ቅዱስ። ልክ ከዚህ እንደወጣ ልክ ከዚህ እንደወጣ ቤት ስትደርስ አዲስ ነገር፣ ድንቅ ነገር፣ ግሩም ነገር፣ መልካም ነገር ሆነልህ ሆነልሽ በኢየሱስ ሲጠራ ዋሰከማማስዮ ፕሬዲያ Waaqayyo natti meera. Hafuurri Waaqayyo narra dhufee natti meera. Amma hafuurri Waaqayyo inni laphee kee banu dhufeera. የብዙዎች ልብ ይከፈታል። አነጋጋሪ ነገር ይሆናል። ስላንተ ብዙዎች ያወራሉ። ስላንቺ ብዙዎች ያወራሉ። ማታሳካ ፕራሽያ ስተኒማ ወኤ ኬ namootatu wal harkaa fuudhee haasa'a. እንዴት እንደዚህ ሆነላት? Akkamitti akkas ta'eef? እንዴት እንደዚህ ሆነላት? Akkamitti akkas isheen hafte?